Ada mashawi hojjechuudhaaf hin deemaa na duuka bu'aa'ee asitti faabrikaa qopheeffadhe shaboodha kaamoneedha kurkumiidha asitti immoo shunkurtii jinbilii nacca shunkurtii illee bakka tokkotti qopheeffadhee sinan jira na duuka bu'aa'ee amma dhumaatitti oolmaa gaarii isiniif hawwaamsinin jechuun jaalladha maatii koo warri maatii koo hin taane maatii koo naaf taa'ee subscribe like gochuu hin dagatinaa'ii isinin jechuun jaalladha walumaan turra. Itti kana lamaan qopheeffadheen jira ittiin dabala. Kinoo asitti amma miiksii isaa bakka tokkotti hin gaadheen jira waan ta'eef kanatti hunda isaa walitti kallatee asitti jaasee godhadhee kanaaf hidheetu nan jira waan ta'eef of yaa ta'u yeroo ittiin baaraatiidhaan waliin suqqumee ga'uun qaba akkuma argaa jirtan. Egaa akkanatti hin jaasiin of ta'eetu jireenyi keenya. Asitti ruuzii baafadhee miiccadhee raawwadhee jiran jira. Asitti immoo dinnichaa baatee jiran jira. Dinnichaa nan xabbasaafanii. Asitti salaataa kiyya qopheeffadhee jiran jira. Amma qabsiisuudhaaf hin jira kasala keessa qopheeffadhee jira asitti achi gaasee jira. Kurtiin qaba. Namoota iskinoo maakanitti ta'ee jira. Kasala qopheeffadhee dabala. Ruuzii asiin qaba. Asitti kanas wajjin mishuu godha. Asitti bishaan ruuzii qopheeffadhee jiran jira.
amma zayitii kee xabbafachuudhaan fin deemaan jirra. Kan asitti qopheeffadhe wanta hunda isaatiiyyuu dinnichi kiyyaas bishaan keessa naaf ture kana fakkaata.